Dhiira tokko durba sadii taanee qabannee waliin ciisnee ajjeesne. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota baradheera yoon jedhame kutaa afurirraatii gara kutaa shaniitti darbeera. Sunuu barachuun kutaa lakkaa'uu daree tokkorraatii gara daree biraatti darbuu yoo ta'e jechuudha. Akka barataa tokkootti seeraan yuunifoormiin naaf bitamee dabtarri naaf guutamee yeroo nanitti baradhe hin yaadadhu. Kanaaf immoo sababa kan ta'e maatii koodha. Haati kiyya dhaloonni ishees guddinni ishees dubartii baadiyyaa taatus haa ta'uutii garuu aadaa yookiin immoo amala dhiira tokkoof tasgabbooftee jiraachuu hin qabdu. Ayyaanni ishee nurra hin gahiin jennee kadhachaa jireenya ishee jibbaa guddanne haa ta'uutii garuu anas ta'e obbolaa koo biraa ayyaanni ishee nafne. Yoo xiqqaate gaa'ela si'a torbaa ol dhaabbatteetti. Gara ijoollee 11 deesseetti. 11n keenya keessaa 10 abbaadhaan garagara. Obbolaa koo lamaan duwwaatu abbaadhaan tokko. Sanuu walitti aansanii dhalatanii otoo hin taane sadaffaa fi torbaffaa irratti dhiira lama garaa gara ta'anii abbaa tokko ta'uu haadha keenyatu dubbata. Seeraan gaa'ela dhaabbattee jiraachuu hin barbaaddu. Inni kun kana na goonaan hin hiikee. Inni kun immoo akkanadha. Isa kana dhiira jedhee waliin jiraachuu koorra maaliin yoon godhe wayya jechuun jecha safuu haadha irraa hin eegamne ijoollee isheetti haasofti. Hunduma keenya irraa immoo dhimma hin qabdu. Nyaanne, dhiisne, uffanne, daarofne dhimma ishee miti. Hunduma keenya ana dabalatee akka habaqii qilleensatti bittinfamee ollaa qe'ee keessatti bittinfamnee guddanne. Hundumti keenyiyyuu mana namaatti gurguddannee jabaannee waggaa 9 waggaa 10 yeroo guunnu gara mana haadha keenyaatti deebinee gabaa keessa wanta bitamee gurguramuu danda'u gadi teenyee binnee gurgurra. Yeroo warri dubartootaa binnee gurgurree buufannu warri dhiiraa immoo nu reebanii nurraatii fudhatu. Jireenyi keenyi kana. Hundumti keenyiyyuu abbaa garagaraa qabna mitiiree? Tarii barnootaaf dabtara yookiin immoo kobbee tokkollee nu barbaachise haadha keenyatti otoo hin taane abbaa abbaa qabnu sanatti deemnee iyyina. Gariin ifaaf ifatti maatii horatani biratti ni beekamu, gariin immoo hanga har'aa hanga ammaatti illee dhoksaadha. Kan hin haalle garuu haati keenyi hunduma keenya maqaa abbaa abbaa keenyaatiin nu waamsisti. Isin haadhatti malee abbaatti tokko miti jettee nutti himteetti. Har'allee dulluma keessa bara dahuu hin dandeenyetti, bara nuyi ijoolleen isheellee dulloomnetti haati koo tasgabbooftee jiraachuu hin barbaaddu. Jecha baalagummaa yookiin immoo haasoo sagaagalummaa har'a otoo hin taane umriidhaan waggaa 7, waggaa 6 yeroo guunnutti haadha keenya jalatti dhageenyee guddanne. Kanaan illee qe'ee keessatti afaan keenyi afaan tolaa miti. Afaan hin taaneen haadha keenya irraatii barreen ollaa hiriyoota keenya nu gitan arrabsina. Baay'inas waan qabnuuf lolamnee qe'ee keessatti hin mo'amnu. Hundumti keenyiyyuu walitti funaanamnee akka kaannisaa ollaa qe'ee hiddina. Wal walirrattidha kan dhalanneerru. Akka nama gaa'ela tokko keessa jiraatee dafee dafee ijoollee walirratti dahe haalli dhaloota keenyaa akkanadha. Nu deessee nu gatuu nu dagachuurraan ala haati keenyi dhimma nurraan qabdu. Dahumsi shakkanuma isheef salphoodha. Akka waan sagaraa furdaa teessee kaateeti malee akka waan deesseetti itti hin dhagahamu. Jireenya eenyuufiyyuu hin hawwine, jireenya ilaalcha hin taane keessatti hin guddadhe. Kanaan barnootumayyuu gara kutaa shaniitti darbeen saniyyuu hin baradhu jedheen gabaama keessa daldaluu koon itti fufe. Waggaa 2, waggaa 3 ergan hojjedhee booda abbaadhaan tokko kan taane, umriidhaan kan na caaltu, obboleettii kan naaf taatu, haadhaan immoo garaa gara kan taane biyya Saawudii jirtu tokko abbaan kiyya kadhate mee intalli kunillee geesseetti ofitti fudhadhu mee yoo isheen Yemen geessu gargaariini mee jedhee naaf kadhata. Gara biyya hambaa deemuuf namni nama barbaachisa mitiire biyya hambaa deemuuf fedhii kan godhate anadha. Karaa galaanaa yookiin immoo galaana diimaa qaxxaamuranii jechuudha. Maallaqa dallaalaafis kanfaleera. Walii galeera. Haa ta'uutii garuu dallaalaan sun sin fudhadha naan jedhee naannoo baatii 7 guutuu si'a meeqa otoo ijoollee deddeebisuu maallaqa koo erga narraa nyaatee booda yoon si fuudhen qofan si erga naan jedhe. Yeroo kana ani heerumuu koo otoo hin taane deemuu kiyyatti wantan xiyyeeffadheeruuf eeyyeen na fuudhiitii na ergii hin jedheeni. Tole Tole naan jedhee fuudhaa yookiin immoo gaa'ila hanga lubbuun ofii jiruutti osoo hin taane hangan galaana diimaa qaxxaamurutti gaa'ila waliin dhaabbanne. Tole jedhee na fuudhee deeme. Wal fuunee hamma Yemen keessa torbee laman turutti naannoo baatii 2f na waliin ture. Sanaan booddee gara hojii isaatti deebi'e. Maallaqa kiyya hojjedheen walitti qabachaa ture narraa fixeera mitiire hangan Saawudii seenutti hiriyoota isaatu isheen kun maallaqa hin qabdu. Haa ta'uutii garuu kanaan walii galuu dandeessu jechuun foon kootiin karaatti nafu jedheen yerosuma gurguruu yookiin immoo shaqaxuu eegale. Tarii maal taateetti yeroo waa'ee ishee dubbattu ulfinallee maaf ofiif hin kennitu naan jechuu ni dandeessu ni ta'a. Haa ta'uutii garuu daandii galaanaarra miillaan godaananii faddaalaarraa gara faddaalaatti yeroo darban kana godhanii nagaadhaan bakka yaadan ga'uun iyyuu waan guddaadha. Beela'uu, dheebochuu, maallaqa dhabuu, dhukkubsachuu, bofa fi bineensa hiddituu gammoojjii keessaa garaa garaan illee hiddamuun waan na jiruuf dhiphina guddaa qaba. Yeroon ishee gabaabduu taatus haa ta'uutii garuu umurii ofii keessatti yeroo itti hin dagatamnedha. Dhiira guyyaafuu argitanii hin beeknetu galgala bakka ciistanitti dhufee kana yoo ana waliin gochuu baatte bakka kanaa kaatee bakka kana ga'uu hin dandeessu. Foon kee kukkuteen culullee beeloftee naannoo kanarra naannaa ooltuuf hin kennaa jedhee nu doorsisa. Dubartiidha waan hin ta'eef wanta hin godhu filannoo gara biraan qabu. Miila koo baneen wanta isaan barbaadani kenneen gammoojjii sana qaxxaamureen obboleettii koo bira gahuudha. Saawudii galuu akkuma hin gaheen naaf eeyyamamee obboleettii kootti dimadhe. Obboleettiin koo gaa'ela godhattee ilmaan lamallee waggaa waggaatti erga deessee booda abbaan manaa ishee ishee dhiisee yeroman ani imala eegalu walirraatii adda qoodamaniiru. Dursa otoon imaliin dura walii galtee isaaniitiin ture. Haa ta'uutii garuu si'a kana abbaa manaanis waan dhiiseef hojii dhaabdee mana kiraa keessatti rakkachuu sa'aa jalqabdettidha. Maallaqas kennuufi didee. Dhumarratti kadhattee anaan deemee akka inni fuudhu haa ta'uutii garuu gara isheetti akka hin finne hojii ta'e barbaadee achumaan akka na galchu gorsitee abbaan manaan ishee gara koo dhufe. Gara ishees deemuu hin danda'u isumatu fuudhee waan argateen hojii na galcha. Obboleettii karaa abbaadha mitiire obbolaan karaa abbaa waliin jaallatu inni jedhan soba otoo hin taane dhugaadha. Haa ta'uutii garuu nuyumti warri haadhaan tokko taaneyyuu hagas mara waliif hin dhiignu. Wal biratti tarii gaarummaa tokko tokko waliif argisiisna walirraa deemnee jennaan garuu isa wal fayyaduu danda'u qofatu akka obbolaatti wal ilaala. Hedduun keenyi wal qoqqoonnee wal qoqqoonnee isa namni lagaan wal qoodu nuti immoo haala dhaloota umurii wal jaallannuun wal qoqqoonnee nuti illee waliif diinadha yoon jedhe soba natti hin ta'u. Kanaan namichi kuni dhufee Yemen qaxxaamureen akkuma Saawudii dhufetti konkolaataa fidee dhufee bakka nani jiru na fuudhee mana jiraatu na galche. Hojiis naaf barbaadu eegalee. Hojiin egaa salphaatti namaaf hin argamu mitiire ta'us garuu anumtuu carraa qabeettii ta'een hojii dafeen hin argadhe. Naaf argatee achuma naannoo inni hojjetuuti hojii xiqqoo hojjechuun jalqabe. Hojii xiqqoon hojjedhu kanaanis obboleettiin kiyya kuni baay'ee waan rakkachaa jirtuuf maallaqan baatiidhaan argadhu hanga baatii 4tti isheef erguun jalqabe. Mana kiraallee kan filachuu waan hin dandeenyeef abbaa manaa ishee waliin jiraachuun itti fufe. Dhiiraaf dubartiin yeroo waliin jiraatu abiddaa fi cidiidha mitiire anaaf innis abiddaaf cidii walitti taane. Obboleettii kiyya fuudhee ishee hiike amma immoo anaan fuudhee na waliin jiraachuu eegale. Hanga baatii 4 guututti obboleettiin kiyya kanaaf dhageettii hin qabdu ture. Dhumarratti garuu karaa namaa akkan isa waliin jiraachaa jiru yeroo ishee bira gahu eenyu bira kireeffattee jirtaa jettee na gaafatti. Yeroo kanaanis miindaan kiyya isa kam mana naaf kireessaa kanaan hin hojjechaan jiraa hangan hojii gaarii argadhuti kan ammoo kallacha siif ergaan jiraa akka ati rakkannee fi jedheen deebisee fi yeroo kanatti lamuu lammataa maallaqa kees naaf hin ergin obboleettiin qaba jetes natti hin bilbiliin ati silaayyuu warra akkanaadha jechuun maqaa arrabaa haati kiyya ganda keessatti qabduun na arrabsite. Yeroo sanarraa kaasee anaa fi obboleettiin koo haga har'aatti walirraatii cinne. Sababiin isaa immoo abbaa manaa isheen fudhe. Abbaan manaa isheellee sodaan godhanne. Akka na fuudhe ishee aarsuudhaaf sirriitti beeksisuuf toora sooshaal miidiyaa isaarratti qoqqooddachuu eegale. Haa ta'uutii garuu baatii 7 erga waliin jiraannee booda dubartii gara biraa qabatee mana natti dhufe. Nan aare, nan gubadhe. Ani maalii, isheen maali yeroon jedhuuni, siin ishee rakkinni natti fide, isheen immoo jaalladheen manatti kan hin fidadhe. Borga namaa kaasiitii mana barbaaddadhu, narraa bahinaan jedhe. Isa kam borga namaaf hin turare. Yerooma sanan galgaladha. Dubartoonni ani beeku magaala sana ni jiru, isaanitti bilbiladheen, "Koottaa, rakkoo keessan jira, bakka kanatti na fudhaa," jedheen. Dhufanii na fudhatanii, sababa kiyyas yeroon itti himu, "Baga si tafee, obboleettii kees fuudhee akkamittiin siinis si fuudhaa? Yeroodhaan otoo daa'imni hin dhufin adda bahuun bareedaadha," naan jedhanii. Lama ta'anii jiraatu, gatii kiraaf rakkoo akka hin qabne jalqabu manatti haasa'anii. Miindaan kiyya xiqqishuu waan na tureef gatii kiraaf baay'ee yaadda'an ture. Tole jedheen isaan waliin jiraachuun jalqabe. Baay'eeyyuu hin turre, bakka lamaan isaanii hojjetaniiti dubartiin tokko gadhiistee jennaan bakka sana na buusanii, akkuma dubartiin arabaa tokko mindaa argattuun qacarameen hojjechuu jalqabe. Yeroo kanatti lamattis haa ta'u sadiitti qooddadheen kireeffadheen jiraachuu nan danda'an ture. Haa ta'uutii garuu gatii kiraa keenyaa kan danda'u maddi galii gara biraa dubartoota kana bira ni jira. Guyyaa hojjennee dadhabnee dhufna. Galgala yeroo manatti gallu walii bilbilanii dhiironni dhufanii ni jiru dubartoota kana lamaan bira jechuudha. Guyyaa 2 hirriba otoo hin taane, amma moo amma ijoolleen dhiiraa kun dhufanii na gudeeda utuun jedhu halkan naaf bari'e. Guyyaa sadaffaa irratti fedhii kiyya otoo nan gaafatiin ijoollee dhufan kanatti, "Mucayyoon waliin hin bulu kuni, dhiira tokko sirriitti kanfaluufii danda'u qabadhaa koottaa, maallaqa gaarii garuu kanfaluufii qaba, meeshaa haaraadha, dhiira garaagaraatiin hin tuqamne," jechuun bilbiltee isaanitti himte. Jecha tokkoyyuu hin deebisneefi. Galgala 3 ta'anii dhufanii na waliin ciisee maallaqa naaf kennee deemee. Jireenya kanatti hin baree. Waggaa 2 jireenya kana dubartoota kana lamaan waliin mana tokko keessa waliin hin dabarse. Kan nama gaddisiisu yookiin immoo aarsu immoo jireenyi mana kanaa hiriyaa dhaabbataan nu bira hin jiru. Har'a inni dhiiraa ana bira buluu barbaadeera yoo ta'e na waliin buraa. Ishee tokko waliin buluu barbaadeera yoo ta'e immoo ishee tokko waliin bulaa. Dhiira sadii ta'anii wal jijjiiraa akka barbaadanitti nutti fayyadamu. Kan nuti ilaallu gatiin mana kiraa keenyaa, wanti nuti fayyadamnu, jireenyi nuti jiraannu otoo hin dhiphatiin jiraachuu qofa. Kanuma keessa re'oonni koo kuni lamaan maatii isaaniif mana ijaaru, obboloota isaaniif mana hojii banu fi kanneen kana fakkaatanidha. Ani haadha koolleen gargaaru, obboloota koos garagaleen hin ilaalu. Buukii kiyyatti qofan maallaqan walirratti qabadha. Sababiinsaa kaleessas dhama'een jiraachaan ture, har'a immoo inumaayyuu dhama'een irratti immoo qaama koo gurgureen jiraachaa jira. Kanaan otuma jennu waggaa 2 booddee wanti nama ajaa'ibu, hundumti keenyiyyuu wal keessa waan deemnuuf, dhukkubni gosa tokko sa'aatii tokko jahan keenya qabatee. Yeroo kanatti jahan keenyuu walirraatii cinnee walirraa adda baanee, wanta du'u natti fakkaatee, fanxoo haa ta'u cobxoo qaama saalaa keenya irratti naanna'ee, cittoo malaa fooliin taane kan qabu, mana yaalaatti illee nu yaaluuf kan xireeffatan dhukkuban taanetu ni qabe. Wal dhukkubsachiisuurra walirraa adda bahuu qabna jennee, nuyi sadan keenyiyyuu kanaaf sababa kan nutti ta'e kanadha jennee mana qofaa qofaatti kireeffanne. Haga baatii 2tti manaallee bahuu hin dandeenye. Dhiira arguu miti, of mataa kiyya fuullee keessatti ilaaluun illee natti ulfaate. Sanaan booddee fayyeen gara hojiitti deebi'een. Haa ta'uutii garuu madda galii ani argachaa ture otoon dhiphatiin gatii mana kiraallee kan hin kanfalu, amma kan hin kuufadhe irraatii maallaqa baasu yeroon eegalu natti dhaga'amaa dhufe. Maaliif hojii kiyya duraatti yoon deebi'ee barbaaddadheen haala narratti beekamuu hin dandeenyeen jedheen hojii kana barbaaddachuu jalqabe. Yeroo kanatti maaltu yoonaaf argame gaariidha? Dubartootumti kun gatii mana kiraa qofa akka danda'uufiif jedhanii dhiira tokkotti galanii waliin jiraachaa jalqabaniiru. Dhiirri kunis waliin ciisa, akka barbaade isaan godha, gatii kiraa qofa irraatii kanfala. Kaleessa wanta waliin jiraanneef anaaf gaafatanii, "Hiriyaan keenya tokko ni jirti, nu waliin jiraachuu ni feeti, akkamidha?" yeroo jedhaniini, "Yoo isheen dabalamte gatiin kiraa nutti dabalama. Kanaaf haaluma duriitiin itti fufti taanaan, akka keessanitti kan jiraattu yoo ta'e, haa ta'u, dabaleen nan kanfala," jedhee. Mucaan kun maallaqa qaba, haadha manaas ni qaba, ilmaanis ni qaba, as biyya Saawudii keessatti qabeenya illee ni qaba. Sabaan garuu saba keenya miti. Tole jedhanii hiriyoonni koo anaanis itti dabalanii, yoo xiqqaate gatii mana kiraaf hin yaadda'u jedheen itti dabalame. Guyyaa hojii kiyyan hojjedha, galgala immoo sa'aatii inni dhufetti dhiira kana sadii taanee gammachiisna. Yeroo hedduu nu bira bulaa. Haati manaansaas ijoolleensaas magaala nuti jirru waan hin jirreef nu biraallee deemee bakka biraa yeroo bulu dubartoota biraa bira bula malee dhiira qofaa bulu gaa'ela isaaf amanamaa miti. Wanta inni godhe nuun jedhe halkan guutuu hojjechaa fi bullaa. Dur kan barre dhiira tokko tokko, amma immoo dhiira tokko sadii. Bifa kanaan mana kana keessallee waggaa tokko oliin jiraadhe. Turtii waggaa tokko ol booddee ni dhukkubsate. Manuma nuti kireeffannee jiraannu keessatti du'ee bulee. Gara haadha manaa isaatti ergine, haati manaan isaa boossee awwaallatte. Qaamni saalaa isaa yeroo ta'e booddee sanyii kormaa otoo hin taane dhiiga qofa of keessaa dhangalaasuu jalqabe. Dhiisi sittaa hafu, wanti kun nafa kee miidhaa jira yeroo jennuuni lakkii jedhee nu didee. Dhumarratti kunoo kanaan ga'ee. Yeroo sanarraa kaasnee egaa anis riyoonni koo kunis naanee hojii kanatti lamuu lammataa hin deebinu jennee ofirratti kakanne. Kana dura sababa dhukkuba tokko dhukkubsanneen, ka lammataa irratti immoo sababa kanaan waa ta'e jireenya keenya keessatti akka jijjiiruu qabnu walitti himnee mana kireeffanne sana mataa keenya kanfallee waggaa 2 jiraanne. Turtii waggaa 2 booda anaa fi riyoonni koo kuni lamaan walitti buunaa. Walitti bu'iinsi keenyi maallaqa walirraa fudhatanii deebisuu dhiisuu yookiin immoo ganuu irratti dha. Kanaan riyaa koo tokko waliin quba qeensa keenyaan ija wal keessaa baasuuf yeroo kaanu isheen tokko iyyitee ollaan akka dirmattu taasiste. Naannoo sana ollaa otoo hin taane poolisiin fiigee dhufee sadan keenya iyyuu qabee mana hidhaatti nu galchee. Waraqaallee waan hin qabneef baatii 4 mana hidhaa keessa turree sadan keenyu gara biyyaatti gaggeeffamne. Jireenyi kiyya Saawudii biyya hambaas kanumaan raawwate. Maallaqa hin qabuun gara biyya kanaa dhufeen lafa biteen mana ijaarradheen jireenya hamma kanaa ergan dabarsee booda dhiirallee guyyaa tokkoof malee hin beeku jedheen gaa'ela dhaabbadhe. Dhiira goyyomsanii harka ofiitti galchuun salphaadha mitiire. Dubartiif keessumaa immoo jaallateen yoo dhufe akka nama haaraa homaan beeknetti diraamaa yookiin immoo aktiingii raawwadheen dhiira kana waliin gaa'ilan dhaabbadhe. Umriidhaan illee wantan isa hangafudha. Nama garraamii garaa laaffessadha. Mana moobaayilii bareedaa ta'e qaba. Ofiillee ijoollummaadhaan lafa bitatee mana ijaarrateera. Kanaan wanta wal ginnuuf wal jaallannee gaa'ela dhaabbanne. Amma gaa akka yaada kootiif jireenyi kanaan booddeen jiraadhu jireenya boqonnaa tasgabbii mana koo fi mana kiyya qofan ilaalu natti fakkaatee ture. Haa ta'uutii garuu akkan ani yaade naaf hin taane. Reefuma wal fuunee baatii 6tti maatiin isaa hanga yoonaa garaatti hin godhanne moo jechuun abbaa manaa koos ta'e anaan rakkisuu jalqabanii. Maatii isaaf tokkicha mucaadha. Qabeenya isaa keessatti gargaarsi isaan godhaniif illee danuudha. Maarree hanga baatii 6 sanatti anaa fi abbaan manaan koo daa'ima godhannee garaa koo keessa naaf taa'ee ture. Haa ta'uutii garuu dogongora mataa kiyyaatiin daa'ima sana ariifadheera gaa'ela kanatti jedheen ofirraatii baasee otoo abbaan manaan kiyya hin beekin jechuudha. Sanaan booddee si'a 6 ulfaa'eera. Haa ta'uutii garuu si'a 6 kanayyuu milkaa'uu hin dandeenye. Yookiin baatii 4tti yookiin baatii 7 yookiin immoo baatii 9tti daa'imni miidhamee gadameessa koo keessaa baha. Deemeen hin ilaalama. Lubbuun keessan jirtu hin jedhama. Deemeen hin ilaalama. Erga garaa keessatti du'ee torbee 2 fixeeran jedhama. Deemeen ilaalama. Fayyaadha. Haa ta'uutii garuu umrii kan godhatu hin fakkaatu hin jedhama. Haadhummaan dhukkubsattuu mar'immaanii na godhe. Garaan koo otoo hin dahin si'a meeqa baqaqee daa'imni na keessaa fuudhamee ko'eetti kan nama hin qabne ta'een abbaan manaan koollee gaa'ela waggaa 4 walakkaa booddee gaa'ela gara biraa dhaabbatee otoon ani kanumaan iyyuu nan jiraadha jedheen isa kadhu sin barbaadu jedhee ilmaan horatee jireenya isaa jalqabe. Ani kan hin qabu amma rabbii fi mana ijaarradhe qofadha. Maddi galii kiyyas gatii kiraan mana sanarraati argadhu. Eegan abbaa manaa koorraa adda bahillee si'a 2 dhiira biraatiif yaalii daa'ima godhachuuf yaaliin ture. Daa'imni ni uumama. Haa ta'uutii garuu gadameessa koo keessaatii fayyaatiin gadi hin bahu. Amma kunoo maal ta'a? Gara biyya hambaa sanatti miilla koo kaasuu dhiiseen asuma baadiyyaa mana haadha koo keessatti hiyyummaa kiyya waliin heerumeen daa'ima godhadheen jiraadheeran ta'e jedheen baay'ee na gabbisiisa. Baay'een gaabba. Ana qofaa miti. Reyoonni koo lamaan gara biyyaatti deebi'anillee jireenya hin qabanii. Waggaa 2 waggaa 3 qofa maallaqa fidatanii utaalanii jiraachuuf yaalanii turanii. Isaan immoo akkuma koo gamnoomanillee lafas manas hin bitanne. Obbolaa isaanii gargaaraa turanii obbolaan isaaniis tufanii gaa'ellis didee akka dubartii maseenaa mana haadhaatti deebi'anii maatii isaanii waliin jiraachaa jiru. Oolee bulee namaaf deebi'anii jedhan jireenya koo keessatti hin argee. Anaafis hiriyoota koofis oolee buleetu deebi'ee. Yeroo Yeroon biyya hambaatii deebi'u wantan boqodhu yookiin immoo gaa'iluma sirriin jiraadhu natti fakkaatee ture. Sababiin isaa immoo as Saawud Arabiyaa fi Yemen keessatti gaa'illi gaariidha jedhamee itti seenamu hin jiru. Inni dhiiraas akka ishee hiiku ni beeka, isheen dubartiis akka isa hiiktu ni beekti. Kanarratti immoo inni dhiiraas isheen dhalaas maallaqumaaf malee jireenya waliin jiraataniif dhimma hin godhatanii. Dubartiin hedduun tarii yoo deesse gaa'ela sanatti waan amanteef otoo hin taane dogongoraan daa'ima uumameeni. Kanaan ala biyya akkanaa keessatti ilmaan horatee gaa'ela gaarii waliin kan jiraatu hin jiru. Otuma biyya hambaatti wal fuudhanii gaa'elli isaanii toleerree gara biyyaatti yeroo dhufan wal hin danda'anii wal gadhiisu. Anis umurii koo walakkaa kana keessan jira. Rabbi rahaamata siif haa godhu naan jedha. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaati. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ga'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi siin jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenya seenaa keessan dabarfachuu barbaaddan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 9 82 82 85 80 naaf qooduun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeedha. Qophii seenaa barsiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.